Alaarmiin godhamtee eegalaan gartee eegalamtii 2:30 irratti ni eegalta. 2:00tti asii argamuu qabdaa. Yoo dandeessi 1:50rruu koottu sin jaan. Waa cufa uuffattee 2:30 irratti eegalta yoo jaan, ati 2:00 cinatti yoo guyyuu dhufte, 3:00 yoo dhufte, hal yuqbalu minka? Sirraa qeebalanii? Guyyaa duraa maali boo, arabootatti hin deebiin sin jaan. Guyyaa kaanoo nagayatti abbaa kiyyaa dalagaa gallakkisi, nama 2:00 dhufu goona. Eega dalagaan eegalamte booda 2:00 cinatti 3:00 yoo dhufte, dalagaatee eeggachuu jirtamoo ati maal? Za'aa dalagaa isaa 2:00tti dalagaan eegalamte yoo jaan, inni 1:00 cinatti achi jira, 1:00tti achi jira. Dalagaadhaaf, maallaqaaf, imaana barbaadaaf, imaana maallaqaa, imaana kana barbaadaaf, imaana immoo aakhiraadhaa, imaana aakhiraadhaa immoo subiin 11:00tti salaatamti yoo jaan, egaa inni 3:00tti salaata, 2:00 salaata. Yasma'u al-azaan, hayya ala salaah, hayya ala al-falaah ni dhagaya. Ammoo amoo gara salaataa, gara milkii waan ja'u ni dhagaya. Midlibsii jala waan ja'u ni dhagaya, isaa kubbaa laalu waan ja'u ni dhagaya, isaa TikTok irra jiru waan ja'u ni dhagaya, isaa gartee dubartii janajjanu halkan kana qaaxiraa bula. Idan dhaloota kana gaa, dhaloota ammaan tanaa kana, dhaloonni kana daraniitis gara dhufuu ta'a. Dhaloonni kanarra hamaa. Dhaloonni kun bara ammaa xiqqoo za'aa daqiiqa 30, 1:00 dabarseeti asrii salaataa jennu. Asrii 10:00, inni 11:00 salaataa jennu. Dhaloonni ganaa dhufu ganaa makriiba gartee makriiba irratti asrii salaatu. Sigalee ishaa irratti gartee makriiba salaatu. Asrii makriiba irra salaata. Ammaa suma jira beeki dhaloonni akkasii. Mee maal jettaan ati? Amma kun jira moo hin jiru? Aayanni rabbii tun jirti moo gartee boleessoo laali meeti? Wattaba'u shahwaat. Idan salaata adaa'u salaata, salaata eega balleeysanii booda aansan booda za'aa maal jala deeman? Wattaba'u shahwaat, fedhinnaa lubbuu isaanii jala deeman. Fedhinnaan lubbuu maal? Teessee TikTok laalu, teessee kubbaa laalu, teessee fulima movie laalu, teessee maallaqa gartee dalagu, teessee waan adda addaa godhu, shahwaat. Shahwaa waan fedhinnaan lubbuu feetu. Wattaba'u shahwaat. Fedhinnaa lubbuu jala deeman. Fedhinnaa gartee rabbii fi rasuulaa jalan deeman. Fedhinnaan rabbii fi rasuulaa maal? Asrii azaannaan masgiida dhaqaa jechuudha. Subiin azaanamnaan gara masgiidaa jechuudha. Egaa buleessoo. Subiin salaata azaanamnaan gara masgiidaa jechuudha. Fedhinnaan rabbii fi rasuulaa salawaatu rabbi islaamu alayhi. Haafiduu ala salawaati wa salaati alwusxaa wa quumuu lillaahi qaanitiin. Haafiduu ala salawaati, jarana salaata shanan tiisaa. Jee rabbiin subhaanahu wa ta'ala suuratul baqraa keessatti. Fedhinnaan rabbii maali? Salaata shanan tiisu. Eessatti? Masgiidatti. Fa'innaa min sunanil hudaa. Karaa warra gartee warra qaceellumaati. Rasuulli salawaatu rabbi islaam alee masgiidatti malee hin salaatan. Sahabaan ergamaa rabbii masgiidan malee hin salaattu. Ka dhukkubsate gamaa gamana qabanii masgiida fidan. Ka fayyaa qabu har'a mana salaata masgiidan dhufu. Ka ija qabu ka ija hin qabne gartee nageessaa je'een nama godhata masgiida. Ka ija qabu immoo gartee manatti irra buusaa. Tujjaarri keenya akkas, miskiinni keenya akkas, garaagarummaan qaban. Salaata ni salaata. Walaakin salaatul jamaa masgiida geessa hin geessu. Salaanni isaatu burree. Namni masgiida hin finne, namni salaata masgiida hin finne, salaanni isaa burree. Dhiisuun gartee xarafarra jira, qacceerra jira. Fasaaluhum in kaanuu yantiquun. Sigalee. Tujjaarri ummata biraa yeroo agartuu salfii duraatti agartaa, waa cufa agartee, assaabiquun assaabiquun. Aya, wattabacuu shahwaat, fedhinnaa lubbuu jala deeman, fedhinnaa lubbuu jala, feffeetee lubbuu jala. Arra feffeetee lubbuu tana dadhabne. Duuba agartee kulliin keenya, wallaahi jara keenya, feffeetee lubbuu tana dadhabne. Fasawfa yalqawna gayyan, fasawfa boodarra gartee yawma alqiyaama, yalqawna qunnamuuf ta'an, gayyan ay halaakan ay jahannaman, waadin laga jahannam. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون، أه؟ وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. منافق، يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا يا ربي سبحانه وتعالى. أه، warra gartee salaatatti dhiisee asrii sa'a 12tti, sa'a 11 cinatti qutqut adduma lafaan dha'ee ol ka'u tokko. تلك صلاة المنافق، تلك صلاة المنافق، تلك صلاة المنافق jee Rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi. Gurbaa sa'a 11 cinatti adduma lafaan tuqee akkana jiru, hajil akkanuma jee jilbaasu, akkuma jee jechumaan kutu bara afarsaa afarsaa mi bari abboleessoo asrii dafee firraa fixuuf boo ishaa'ii fi jaartii hamtuu gizee gaggeessanii isin jaa. A'uuzu billah. Ishaa'ii fi jaartii hamtuu, jaartii hamtuu fi ishaa'ii waliif fakkeessa. Billah alayk, jaartii hamtuu hafisa gootee fi ishaa'ii waliif fakkeessa. Keeyfa qaalu, akkami ja'ama akkana obboleessoo? Ishaa'ii fi jaartii hamtuu gizeen firraa gaggeessan. Ishaa'iin hamtuudha, waan hamtuu wajji walitti hiite. Warra gartee salaata akka fedhe godhu san, gartee adda lafaan dha'ee akka fedhe godhu san, Rasuulli salawaatu rabbi islaamaa alayhi maal jeen? تلك صلاة المنافق, san salaata munaafiqaati, san salaata munaafiqaati, san salaata munaafiqaati. وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى، وإذا قاموا إلى الصلاة, صلاة فويتدابة، قاموا كسالى, hifataa ceephoo akkana sira ciisaa ufa fedhe akkana dhaabbata, hifataa if jibbee. يراءون الناس, nama agarsiifatan. ولا يذكرون الله إلا قليلا, sujuuda keessa waa takka, salaata rukuu keessa waa takka, إلا قليلا, zikriin isaan jaanu ka'enni nagare wala gartee astaghfirullah, astaghfirullah jee, subhanallah, walhamdulillah jee, subhanallah, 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 subhanallah. Eesh, zikrii akkamisan, zikrii akkamiin jee buleeso? Ah, idan duuba dhaloota kanaa kun dhaloota kee, dhalootuma kiyyaaf anumaaf isirraa dubbachuu jirti ayanni tun. Dhaloota salaata taphate, dhaloota yoo ati biyya alaa kanatti agarte, gartee biyya alaatti qabii, Afrikaa tana keessa qabii, biyya keessa qabii, wallahi salaata taphanne. Wallahi bikka takka wali qabnee shananuu gartee gargala irra buusa. Mee akkami salaata yaa buleessa? Mee akkami salaata? Mee numa gaafadhu obboleesso, warra kaampaanii dalagu gaafadhu, shufeerota gaafadhu, كيف يصلون, akkatti salaatan gaafadhu. Mee naggaadee gartee cufa gaafadhu. Hin dhaqqabnee bar, hin dhaqqabuuti maal yaaboo. Malakul mawtiin gaafa dhufee gartee ruuhii baasiin jedhu gartee maal deebistaafate? ماذا يكون جوابك? Jawaabni kee maaluma ta'uu ta'a? Akkam ta'uu ta'a? آية، فسوف يلقون غيا أي وادي جهنم, laga جهنم. Khasaaraa gaafa qiyaamaa, khasaaraa qunnamuu ta'an, laga seenuuf ta'an, laga jahannam. Egaa boleesso, wallahi aayanni tun tasilaa gartee guututti guututti guyyaa tokko guutuu muhaadaraa irraa godhan, aayanni takkittiin tun qoftiin. Guyyaa kana guutuu gartee muhaadaraa irraa godhan. Kitaaba meeqa irraa baasan silaa? Kitaaba meeqa irraa baasan? Garuu gaa tafsiira jirraa, maal goona, wal afaan keenyeetuma deemuu malee wal dhageessifneetuma dabaruu irra jirra jechuudha. إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فسوف يلقون غيا. Haya, dargaggeessa, shamarran, xiqqaa guddaa ka salaata takkana taphate kun فسوف يلقون غيا, qunnamuuf ta'an laga jahannam, khasaaraa gaafa qiyaamaa. Eenyu malee? إلا من تاب, warra gartee duraan akka salaata taphatee maayyiirra toobatee salaata shananuu masgiida geesse, salaata shananuu gizee salaate yoo taate malee. إلا من تاب aan akkasi dubbii sanirraa deebi'ee toobatee jechuu. Dhaloonni jechuu, dhaloonni kana keessaa salaata taphachuu ture, ka salaata shananuu bika takka salaatuu ture, أداء الصلاة jee ilaal, تركوا الصلاة hin jenne beekadhu. Yoo salaata dhiise kafree'uu dhiise, kaafira kuni biraa gali. أداء الصلاة, warra salaata taphate, warri salaata taphate yoo jahannam seene, warri salaata dhiise ماذا يكون عقابه? Iqaabni isaa maal ta'a? Qixaanni isaa maal ta'a? بالله عليك. أداء الصلاة, warra salaata taphate eegartee jahannama kana seene, فكيف بتارك الصلاة؟ تارك الصلاة كافر. Kaafiraa kun qixaanni isaa akkam? Akkam qixaanni isaa? Egaa jalan, إلا من تاب, nama toobate qofa. Toobatee kun oduma akka salaata taphatuu yoo ruuyin keessaa baate, wayyaa rabbi, guma takkaan salaata wal qixxeeffadhee salaata, yaa rabbi udduduba na deebisi, yaa ملك الموت رب ارجعوني, yaa rabbi nu deebisaa. Eessatti boosasi deebif? لعلي أعمل صالحا, dalagaa gaariin dalagaa takkumaan udduduba deebi'ee salaata san eeggadha qacoollotti. Kaanniin sadaqadha ja'a. إلا من تاب, nama toobate malee, dubbii tana dhiisee wal qixxeeyfatee, laal, wal qixxeeysee salaata sirritti masgida geeysee salaata. إلا من تاب. Tawbaa deebi'ee, وآمن, amanee rabbitti, وعمل, dalage, صالحا, dalagaa gaggaarii, فأولئك يدخلون الجنة, warri kun jannata seenan, ولا يظلمون شيئا, xiqqoo takka miidhaman, in miidhaman. Waan kayrii dalagatan rabbiin galata galchaaf. Khayrii dalagan rabbiin galata galchaaf. إلا من تاب, warra toobaa deebi'ee, وعمل صالحا, أي رجعوا عن ترك الصلوات واتباع الشهوات. صلاة dhiisuurraa, salaata yeroo isiirraa balleessuurraa, shahawaa lubbuu, fedhinnaa lubbuu jala deemuurraa warri deebi'ee toobate, fedhinnaa lubbuutis dhiisanii, shahawaa bikkan taane gartee dhiisanii, bikkan taane ooluu, yeroo isaanii fedhinnaa lubbuu irratti, waan fedhinnaa lubbuu feetu irratti yeroo isaanii baasuu dhiisanii, waan fedhinnaa rabbii fi rasuulli jaalatu irratti yoo baasan, time isaanii yoo sanirra yoo fixan, umrii isaanii sanirra yoo fixan, rabbi سبحانه وتعالى akka nuti quraana qaraanuu fedha, deemnee dalagannee halaal akka dalagannuu fedha. Quraana keenya qaraanee, salaata keenya salaannee, saban rabbiin سبحانه وتعالى itti dhiisaa guyyaa kana guutuu salaataa oolaa wiinu hin jee. Buleeso salaattan, فانتشروا في الأرض, deemaa deemaa dalagadhaa, وابتغوا من فضل الله. Salaattanii mi'ee deemaa, hin taa'inaa, deemaa masgida irra deemaa dalagadhaa, koottaa gizee maas asrii azaane, koottaa deebi'a, irra buusaa deebi'a. Si galee? إلا من تاب, nama toobaa deebi'e malee. تاب an salaata yeroo irraa baasuurraa deebi'ee, salaata yeroo salaate, salaata dhiisuurraa toobatee, shahawaa fedhinnaa lubbuu jala deemuurraa toobatee, وآمن, amane, وعمل صالحا, dalagaa gaarii dalage. Fa inna Allaha yaqbalu tawbatahu, Rabbiin tawbaa isaa irraa qeebala. Wa yuhsinu aaqibatahu, booddee isaa ni tolcha.